إذا وقت كينيا سجنتان أما كسن الرابرة تنابدي قدان كبا سجنتان كينيا نيتان أمو لواميتا سجلي واق أيو كريتيفيتي في سينار إذا وقت كينيا سجنتا كن الرابرة جدان ليسو إذا أما سجنتا كن تمرودي ترتي غاري Kota tupi wakayo daga hijole ya hijole kota tupi wakayo raga Barsiisa Oko Barsiisa Amatiko akam jirta jirtai sida kana wa muda enyu da se tere anu jalalin si se jalalma turbana rana ujin ture e na unatte me lakki jalalmi ti kan si ujin ture obsara obsa obsa obsana ma wae wa kayo wae umani te natte me na barsiisa ture ani yusin ordo fan ture intae isani sini tumura ganarra torbani torban lama gutu wae wa kayoni sera umama ke sa tojinsa akanti uma ka ufi amma kunu ma chafa kulkulu sa jal kaba wa kayon banti wa kaf lafa ume sa jal ubara chayra tole akamita ka ume torban sa sa dafa kan ratit umura tole isaf sa gale wa kayo kwa nuta kan ratit wali imbara chatu re ebrota buk unna kutatoko la kofsa sa dina dubista Ndubisa. Ndubiswan? Ndubisa. Ndubisa. Dubisun chala dam. Eshi dubisa shi amanti. Waqnif biya lafa sagale waqayyoon tin akuma umaman amantinaan hinubanna. Isho! Akkasittis wanti ijaan argamu wanta hin mul'anne irraa hojjetame. Sigaa sigaa. Oo ati maadha amanti. Ila akkasidhaanis dabaleen dubbisa. Gaari. Waqnif biyyi lafa sagale waqayyootiin akkuma umamanii amantiidhaan hubanna. Akkasittis wanti ijaan argamu wanti hin mul'anne irraa hojjetamedha. Wanta ijaan ilaallu biyya lafaa kan hundumaa keessa kan jiru wanta ijaan hin mul'anne irraa hojjetamanii waamamanii naan jedha. Na ilaalime hojjetamanii naan jedha sagalee waaqayyoo. Ibroonni 11:3 dambittis immoo dubbisa. Egaa isa jalqabaa waaqayyoon bantii waaqa yeroo uume sanatti waaqni hafuurri qulqulluu fi Waaqni ilmi immoo Yesuus Kiristoos waan isaan ga'ee hojii isaanii seera uumama keessatti ga'ee isaanii waliin barachaa turre. Jalqabatti isinitti meera waaqayyoon abbaa waaqaaf lafa gaafa lafa waame lafni immooyedha bifa hin qabu onaa tureedha callabboo gadi fagoo dukkana tureedha. Isa callabboo gadi fagoo dukkana kana immoo afurri qulqulluu dhufee mijeessuutti bareechuutti bishaan asiin akka dhangala'u. Uumama keessatti asiin wanti tokko tokko akka bareedu gaaroonni akka isaan marga uffatan akka isaan biqiltuu adda addaa uffatan babbareecha tureedha. Hojiin afurii qulqulluu jechaadha. Ittaanimmoodha afurii qulqulluu bishaanirra socha'a ture jechuun bishaanirra inni immoo bareedina hojjetachaadha. Min socha'a yeroo jedhu sana bareedina uuma turee jedha. Inni gara dhumaa immoo. Waaqayyoonidha ifa uumeedha seera uumamaa boqonnaa 1:3 keessatti yommuu afurri qulqulluu isa waaqayyoon waame kana tottolchee babbareechee isinitti himeera torbanarraa namni Yesuus Kiristoosiin hin qabu taanaan jireenyi isaa maalidha isinitti himee natti himtaa amanti. Hin bareedu. Mee natti maal fakkaata namni Yesuusiin hin qabu. Bareedu. Sagaleen waaqayyoo akka dubbatutti seera uumamaa boqonnaa 1:2 irratti lafni bifa hin qabu onaa turee callabboo turee gadi fagoo dukkana tureedha. Jireenyi namaa kana dhala jiru namni Yesuusiin hin qabne ijoolleen Yesuusiin hin qabne eessatti caraantan namni isin hin dhaga'u. Yoo isa fudhattanii isa keessa jiraattan garuu bifni keessanuu namatti tola isuma karaarra deemu waamee isin dhungata. Yesuus bareedaa inni ta'e ni jaasin keessa jira. Barsiisa. Tole. Anan karaa baay'ee na dhungatu.
سيرون قط مالي بيتا جيرينيا كيسا بيفاد بسنا إسا أونا توري إسا جانا بو توري سنا إسا قديفا قودو كانا توري سنا وفا إفا تيغت إسناني أمي سي أرغن دمتو سجال لتا سري كانا في جواني سنتيما أفوري كل كل جيرينيا كيسا سفو كسابة ريتشي نمجو أنمجو لانا مغوتو نغو إيه أمين جالا باء إسا جتكو بشان بشان توري سنا بريتشي أمين أكا كدام ما سات أنغالونا كيسا ساقالي تشاكا سنتي أفو كان قودي أفورا كل كل أغلاني سافتا يمو سنتي دا واك أيون غافا ندغانا مال قودي إفا موامي يدا دوكنا جالا بورو توري سنة رتي جالا بو قدي فاقو سنة رت إفا وامي يدا إفا عدو وامي تشاميني عدو كان جي وامي من إفا أما تون عدو ننجراتين أتو أما غانا دميني أما دوميسا عدو ننجرو سنجر غروني فا إفا إذا من يكون إفا مو دكانة جعل بوسة لفرطورة كان رتي إفا وامي جدا إفنكا واق أيو دا غلاني سافتاو إفا غرى جرينيا كيساني تاكا وامو قطة غرى يسوس غرى يسوس نبلا جرينيا كيساني نفا ألقان كيساني نفا غيان كيساني نفا يسوس كان إنك أمني غيان سايو جعل بو دكانة غدفا قول غلاني سافتاو مرمسا كينيا سيرا أماما كيسا توجي واق أيو ساوليني لالا توريسا توربان سادفا أسرت تراوانا توربي مرمسا راسيني في دين نفا أما سيت أمنتين واتو كدبتينو غلاتي فتراوطا بسيسا أوكو والدان أمن فارفنا باري داتا كوچين فارفا چاتوري ايو جين والا جو ليدل باتا باراتا ريداكا مي فارفا تبيت تاري مكاشا كاشو راتاني فادو تولان باعا Ayini Yesus kocha jaratita Achi duni jiru Jiren yetu jira Barabaran jira tu Yesusin bira Barabaran jira tu Yesusin bira Atin beti Achi dakni jira nagaan jirinya wiyya lafasach Allah baka na kisa Amen Isa muka muka jatu kana kisa Isa ona kana kisa Isa dukani limit isa nyati kana kisa Isa barame odudu a akka antina dagenyu kana keessa isa dotti wulfit an kana keessa barabarani doma farfanetti dagne jiranna galanni safata amen u galate fadduti rawon naga ya waqayyo wanu basistef sigalate fanna amen akka jirenya kenya ojete dukana kenya ibsite karake nutagasiste جرينيا بارابارا وان نولاتف سيغارتي فننا آمين مك آي سوسين آمين آمين أما توربيت نغاواك أيون جدا نغاك جدا